Waggoota 30 oliif dippiloomatiin Chaayinaa olaanaan imala biyya alaa jalqabaa gara Afrikaatti gochuun aadaa barame. Ministeerri dhimma alaa biyyattii haaraan Qin Gang akkasuma godhan. Beijing waggoota dhihoodhaa asitti piroojeektii bu'uuraalee misoomaa ardii kanarratti karaa piroojeektii Belt and Road Initiative jedhamuun bajeta guddaa ramaddee hojjechaati jirti. Karaa biraatiin xiinxaltoonni akka jedhanitti United States walitti dhufeenya Afrikaa wajjin qabdu. Anamma Chaayinaan qabduun walqixxee gochuuf tattaafachaati jirti. Ji'a muddee darbe keessa pireezidaantiin United States Joe Biden walgahii hooggantoota Afrikaa Waashingtanitti qopheessan. Ministeerri haajaa alaa Chaayinaa tibba darbe yeroo Itoophiyaa daawwatan gabaasni karaa televezyiinii mootummaa Chaayinaa darbe akka jedhutti Chaayinaan Afrikaa keessatti Ameerikaa waliin dorgomaatiin jirtu. Afrikaan kan barbaaddu gamtaa fi tumsa malee wal dhabdee wal dura dhaabbannaa miti. Namni yookaan biyyi kamiyyuu biyyoota yookaan uummata Afrikaa dirqisiisuun gama tokko akka qabatanii gochuu fi mirgan qabu. Daawwannaa isaanii Itoophiyaa keessatti isheen eddugala ittisa dhukkuboota daddarbanii doolaarii biliyoona 80 qarqaarsa Chaayinaatiin ijaarame bansiisaniiru. Dhaabbata ittisa dhukkuboota daddarboo CDC Afrikaatti qo'ataan ta'an Paul Nyachoala akkas jedhan. Qin Gang's visit sought to send across certain strategic messages. Daawwannaan Qin Gang ergaawwan tarsiimoo murtaa'anii dabarsuu kan barbaade yoo ta'u, inni jalqabaa hariiroo Chaayinaa fi Afrikaa tasgabbaa'aa roga hedduu kan qabuu fi haala gaariin qindaa'e ta'uusaati. Qin daawwannaa isaanii keessatti Afrikaan mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanitti teessoo dhaabbataa qabaachuu qabdi waan jedhu kaasuu isaanii gabaafamaa tureera. Kana laalchisee dura taa'an gamtaa Afrikaa Moosaa Faakii Mohamed. Ardiin Afrikaa jiraattota biliyoonii 1.3 fi biyyoota miseensa 54 qabdu. Miseensa bulchiinsa idilee kanaa fi miseensa dhaabbata mana maree nageenyaa ta'uu fi mirga qabdi. Ministeerri biyya alaa Chaayinaa kun daawwannaa Itoophiyaa booda gara Beninii fi Gaaboon kan imalan yeroo ta'u, kunis kaayyoo Chaayinaan investimentii Belt and Road jedhamu ansila ka'e kana gara Afrikaa dhihaatti babal'isuuf qabdu wajjin wal qabate ta'uudha. Xiinxaltoonni an ibsan. Qin gama nageenyatiin michuu Chaayinaan taate Angoolas daawwataniiru. Achii gara biyya Chaayinaadhaa hariiroo investimentiitiin wal qabate cimaa qabdu Masriitti goranii magaala guddoo biyyattii Kaayiroo alatti kan ijaaramaa jiru waajjira bulchiinsaa akkasumas sulula Suwiz daawwataniiru. Ministeerri haajaa alaa Chaayinaa Qin qondaaltota mootummaa Masrii qofa osoo hin ta'in liigii Arabaa wajjin wal arguudhaan wal dhibdeen Israa'elii fi Filisxeem akka xumura godhatu fedhii akka qabanis ibsaniiru. Xiinxaltoonni akka jedhanitti Qin ministeerota dhimma alaa Chaayinaa duraan hojiirra turanirraa waan adda isaan godhu jiraachuu mala. 共同践行利雅得宣言的精神。宣言强调 When he was an ambassador to the US, he was known for, being somewhat. Yeroo United States keessatti ambaasaadara ture ibsa isaa tokko keessatti cimaa ta'uudhaan beekama ture. Kanaafis tarii sanarratti hundaa'uudhaan dippiloomaasii addunyaa irratti ilaalcha baay'ee adda ta'e qabaachuu mala. Qin daawwannaa Afrikaa keessaa xumuranii achi yeroo bahan ministeerri maallaqaa United States daawwannaa biyyoota Afrikaa sadiitiif ardittii seenaniiru. Kunis barbaachisummaa Afrikaan siyaasa fi walitti dhufeenya akka addunyaatti jiru ji'oopolitiksii keessatti qabdu agarsiisaa jedha gabaasni Kate Bartlett Johannesburg irraa nu ergite.